Sheekhaan waa nama godhaa sodaachuu, jinnii waa nama godhaa sodaachuu, isiin tuni sodaa shari'aa jaamte jechuudha. Haadha huwa haraam. Sheekha sodaachuun haraami. Qabrii sodaachuun haraami. Hujuba sodaachuun haraami. Aaw nugus sodaachuun haraami. Aaw tagan sodaachuun haraami. Aaw jimjim sodaachuun haraami. Aaw shariif sodaachuun haraami. Khaaliqa qofa sodaadhu, obboleessa kiyya, obboleettii. Kana hogguuniif jennu sodaa shari'aati. Sodaan xabi'aadhaa, sodaa bofa sodaachuu, jawwee sodaachuu, waraabeessa sodaachuu, leenca sodaachuu, haadha huwa khawfun xabi'ii. Inni kun sodaa xabi'aa jaama. Laabaasa, kun rakkoon qabu. Ilmi namaa burunqachaa sodaachuu, makluuqa lafarra yaa'u kana sodaachuun kuni sodaa shari'aatti sinneeytu jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa namni tokko lafaa keeti sii burunqachaa sodaatu yookaan sii bofa sodaatu, aaya quraanaa kana adillaa sirraas baasa. Falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Akkana jee, maaliif waraabeessa sodaatta gaafa siin jau? الحمد لله ثم الحمد لله الذي جعلنا من أمة المؤمنين أو من أمة محمد صلى الله وسلم عليه. Obboleeyyan kiyya، galanni Rabbii keenya haa ge'u ka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ummata Muhammad irraa nu taasise. Alhamdulillah summa alhamdulillah kan dhagaa gabbaruun ajaa nu baase. Alhamdulillah summa alhamdulillah kan muka gabbaruun ajaa nu baase. Alhamdulillah, galanni gooytaan badin kan gartee qubbii fi qabrii gabbaruun ajaa nu baase. ذات يوم إمامنا الفاضل عليهم رحمة الله عبد الله محمد بن عبد الوهاب، وهو شيخ الإسلام، شيخ قدا قرتي، شيخ ورتويداتي، شيخ قرتي أهل السنة والجماعات، شيخ نخندبو بلينكيا، نما قرتي شركي عالم خنرا والقطع شركي دبمسيستي بكما. أكما سنة أحبابي، شيخ نخندبو بلينكيا جالتمو، شيخ قرتي قبري qubbii qabrii irraa diiguudhaan beekamu. Kanaaf insha Allah obboleeyyan kiyya, sheekni hunduba guyyaa tokko qabrii qubbii gubbatti dalagamte hunda isii diiguudhaaf duba sheekni kun madooshaa qabatee gara hujuba guddaa akka hujuba daaraa kana dhaqe jechuu. Zamana gartee zamanni kun zamana qabriin sodaatamtu, zamana gartee ijoollee fi dhalaan, xiqqaa fi guddaan qabrii waynamaa gootii, qabriin gartee waynama gooti jedhanii sodaatan sanii, Muhammad bin Abdul Wahaab alayhi rahmatullah, aalimni hunduba maal godhe jechuu, obboleeyyan kiyya? Madooshaa fudhateeti qubbii qabr gartee qabrii hundarraa dhaqee caccabsu seene. Kana duba obboleeyyan kiyya, ummanni ganda sanii hundi isaa eegi sheekticha kana qabriin waan isa gootu, eegi sheektichi kun akka ta'u jedhanii namayyuu moggabbaanii ilaalan. Garuu sheektichi waa umaan taanee quba qabaadhu. Maaliif jennaan, إذا استعنت فاستعن بالله وإذا سألت فاسأل الله. Hogguu kadhattu khaalikuma sodaadhu, hogguu gartee gargaarsifattuunis khaalikumaan gargaarsifadhu. Rabbi subhaanahu wa ta'aala quraana isaa jabaa keeysatti فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين. Waan takkan sodaatinaan hunja Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Sodaan bakka kanaa jan mufassirtoon sodaa xabiicaa osoo hin ta'in sodaa shari'aati jan. Sodaan shari'aati. ما الفرق بين الخوف الشرعي وخوف الطبيعي؟ Maali gargar bahinsi yookaa adda addummaan sodaan shari'aa qabduu fi sodaan xabi'aa qabdu? Bakka kanatti wanni nuti hubannu, sodaan shari'aadhaa sodaa gartee qubbii sodaachuuti. Sodaan shari'aa sodaa gartee qabrii sodaachuuti. Sodaan shari'aa sodaa ujuba sodaachuuti. Sodaa sheekaa waanaa godhaa, sheekaa waana godhaa sodaataniiti. Kanaaf ahbaabi, duba wanni isinaa qabachuu qabdan, sodaan shari'aa sodaa diin keeysatti gartee namni waliin sodaachisu, qabrii waa nama godhaa sodaachuu, sheekaa waa nama godhaa sodaachuu, jinnii waa nama godhaa sodaachuu, isiin tuni sodaa shari'aa jaamte jechuudha. هذا هو حرام. Sheekha sodaachuun haraami. Qabrii sodaachuun haraami. Hujuba sodaachuun haraami. Aaw nugus sodaachuun haraami. Aaw tagan sodaachuun haraami. Aaw jimjim sodaachuun haraami. Aaw shariif sodaachuun haraami. Khaaliqa qofa sodaadhu obboleessa kiyya obboleettii. Kana hogguuniif jennu sodaa shari'aati. Sodaan xabi'aadhaa, sodaa bofa sodaachuu, jawwee sodaachuu, waraabeessa sodaachuu, leenca sodaachuu, haadhaa huwa khawfun xabi'ii. Inni kun sodaa xabi'aa jaama. Laabaasa kun rakkoon qabu. Ilmi namaa burunqachaa sodaachuu, makhluuqa lafarra yaa'u kana sodaachuun kuni sodaa shari'aatti sinneeytu jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa namni tokko lafaa keeti sii burunqachaa sodaatu yookaan sii bofa sodaatu aaya quraanaa kana adillaa sirraa as baasa. Falaa takhaafuuhum wa khaafuuni in kuntum mu'miniin. Akkana jee maaliif waraabeessa sodaatta gaafa siin ja'u isaa dogongoro malee sii miti. Sodaan ati sodaatte sodaa shari'aa sanii miti. Sodaa qabrii sodaatan sanii miti. Sodaa xabi'aati kan ati sodaatte jechuudha. Laabaasa kun diin keessatti rakkoon qabu. Bofa sodaachuun, leenca sodaachuun sodaa shari'aatti sinneetu. Kanaaf uummata keenya wanni isin qabachuu qabdan toohida dhugumaadhaan dhugumaan kan waana godhu haaliqaa namni onneerraa itti amanu qaba. Gaafa ati waa xiqqoo takka sodaan shari'aa irratti sodaa waatu waana godhaa yookaan jinnii waana godhaa shayxaanaa waana godhaa qabrii waana godhaa sababuma ujuba kana keessa baateeni gufattee madaan san irraan dhinne si galee wantoonni kanaa guyyoonnee ta'e keessaan gafirii xaafii jiraate atii fi warri qabrii gabbaru jirtan laa farqa beeynahu gargar garaagarummaan qabdan tokkuma. Odoo karaa deemtu namni tokko yoonii fi bakka tana waa darbite malee yoo sadaqaa takka bakka tana kaayyatte malee arra bobbaan tee milkiin qabdu gaafas hin jee. Arra bobbaan tee tana giyaan taatu gaafas hin jee. Yookaan makiinaa garas hin gala gaafas hin jee. Warri fedhii isaanii nama gabbarsiisu jechuudha. Ati yeroo san nama tawhiida qabuu miti yoo amnatee kayif duuba deebitu taate yoo itti fufu baate. Kan nama milkeessu Rabbi. Kan khasaaraan irraa argamtu Rabbi. Kan sodaatamuus qabuus Rabbi jara keenya. Kana duba gaaf tokko jara tokkootu kanatti karaarra ta'a. Jarri gartee warra waa nama gabbarsiisu guyyaa tokko gurbaa kanaan maal jaaniin bakka aawoo keenyaa kana waa kannii dabrii jaaniin. Laakiin gurbaan kun wayis xiishaan qabu wama takka hin qabu sinqii mataa isaatu. Duba waan takka hin qabu maaliin qabne jennaan kabajaa gartee hawliyaa keenya bakka kana jiruutiin bakka kana jiruutiif jecha walaw kaana zubaab titicha gartee funyaan keetirra bu'ellee maan taane akkana jiituma qabii dabri qabiitii haayii dabri malee akkana dabruun haraama jaaniin. Kabajaa awliyaa keenyaatiif harka qullaa dabruun dhorkaadhaa jaan duba. Ahbaabi bakka kanatti namichi kun tana taatu laaftu yee nam lama ka hojii deemu quba qabaadhu. Titicha qabee kabajaa bakka saniitiif kaayee amna isaatti fufe. فصعق على الأرض فمات فارق من الدنيا. قربان كن هن تركان في جبون تركان فني تكش مجر راسك لفده ندوي الدنيا قال لك فدخل النار. إبدا سين سببات تشاتيني كوبا كبار خانتات قربات تانو تات أبو خبجاجا بليسين سيوجده مصاحبني خيتو خني دبري أتيس خني دبري جانين أبو أن خني واق مقاساتي خني الله تاتي ملين جرو خبجاني ننكبو خبجا رحمن ملي خني وارا برباد خنين سوداد إسا ملين جرو فيتن الرامراجين قربا خنا وقوس مسيفي متار رافودا فسيك على الأرض فمات فارق من الدنيا فدخل الجنة. قربان كل فدي بدلمت روح إنسابات جنة قال مال جتن جرخين سببات تتشادين خان سببات تتشادين بدقلي خان سببات تتشادين جنة قال كوبك أباد خاني بدقلي خان جنة قال سببا ماليتين سببات تتشفنيان الرجل قبني خنو وصنو تيو بليان كي قرمان نكناغن الريدون كين يتنو ميجو lubbuu ofii baasuu jecha. Lubbuu teenya najaa baasuuf jecha kanneen sheekan keenya maal qaba jaan? Laa! Lubbuu tee harkaa qabu kabaasu Khaaliqa tokkicha. Rizqii barbaaduu jecha dhayne jaan warra aa'oodha. Rizqii barbaaduu jecha bakka siirii dhayne jaan. Fanacuudhu billaah. Islaama siiriidhaan rizqii barbaadu. Fanacuudhu billaah. Bar wanni quba qabaachuu qabdan. Sheekni ati maallaqatti kannitee rizqii irraa barbaadu san wayis irraa fudhachuu jira. Osoo waa beeke, osoo waa danda'e, wanni isin quba qabaachuu qabdan osoo waa beeke inni kun, osoo waa danda'e inni kun dura ifiif waa godha. Ifiif fooqii ijaarrata. Ifiif makiinota bitata. Garuu ziyaara nurraa eega namni nuti waa irraa barbaannu. Fanacuudhu billaah. Rabbi najaa nu haa baasu ummata keenya sa'aan akka waan kenna fakkaata. Sa'aan wal jala geeyse. Kanaaf insha Allah sa'aan sa'a khutbaatii sa'a khutbaa seennaa shirkii fi shakkii Rabbi nu keessaa haa baasu mee amiin ja'a. Shirkii fi shakkii Rabbi nu keessaa haa baasu. Shakkiinis rakkoodhaa dhukkubaa quba qabaadhu. Amraadul ummaa dhukkuba ummata kanaati. Histii fi ghiibaas Rabbi nurraa haa baasu. Histii jechuun quudha obboleessaaf dhabuu. Ghiibaa jechuun obboleessa hamataa buluu. Onnee teenya tana keessaa Rabbi nu haa baasu. Bishaan imaanaatiin Rabbi nu haa xaaru. Hammeenya ummanni keenya walii irra yaadu jirtan tokko tokkotti beekuu dandeessan. Ollaan ollaaf qaaxira bula. Fanacuudhu billaah. Ummata keenya kana kan walii ciisu, kan wal nyaachisu Rabbi nu haa godhu. Lammii teenya tan biyya biraatti miidhamu jirtan, miidhamu jiru, ummata wal lodhumu jiru. Boo Rabbumaan Rabbi cinaa haa dhaabbatu amiin jaa. Rabbi cinaa nu haa dhaabbatu. Maaliif jennaan المؤمن كالجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. أكن جيرجما ربي قامني تكوكو قامتو كوكوبو على هذا المثال نيالي تيتنا دكوبا سببا قامني خيتي كان كون كومني خيتي كان كون دومين قامني خان غوتون قاترا لي دبولا نما مؤمنا يچون كنا فون كينيا رساسان تمامو جرا foon keenya miidhamu jira. Kayoo gartee roorroon isaanii as jirta malee osoo Rabbichi si geesse waan qabduun itti dirmattu laal. Kanaaf uummata san Rabbichi na haa dhaabbatu. Rabbi gargaarsa haa ta'uuf. Badiin saalii maali illaa yaquulu rabbuna Allah. Warri khamiseedha. Badiin isaanii haguma Rabbiin keenya Allah jedhaniif dhumu jira. Walloo khamiseen hanguma gartee Rabbiin keenya Allah jetteef dhumu jirtii quba qabaadhu. Aboo gartee rasaasa isaanii as deebi'eessan bishaan Rabbi haa godhu. Yaa Rabbi bishaan godhi. Yaa Rabbi meeshaateetii irraa qabi. Harka uummata keenya dha'u jiru laamshees. Miila uummata keenyatti hamtuun deemu yaa Rabbi laamshees. Sammuu uummata keenyatti hamtuun deemtu la nasfa'an binnaas yaa godhi. Yaa Rabbi sammuu san nurraa qabi. Sammuu hamtuu amata gadaa amata dabre amata kaan. Obboleeyyan kiyya hamtuun yaadu jirtu hunda Rabbi nurraa haa qabu. Aamiin Allahumma aamiin. Gargaarsa keessirra barbaanne yaa Rabbi gargaarsa nuu ta'i. Humna hin qabnu yaa Rahmaan humna nuu ta'i. Yaa Rahmaan kiyya humna nuu ta'i. Qabeenya hin qabnu yaa Rahmaan nutti arjoom. Lammii tumamtu tan gabroomtu ta hidhamtu yaa Rabbi nun taasisin. Yaa Rabbi gahee nurraa fuudhi. Yaa Rabbi gahee nurraa fuudhi. Bakkayyuu gabroomuu bakkayyuu tumamuu hidhamuu yaa Rabbi gahee nun ji. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصرهم من نصر الدين. اللهم انصرهم من نصر الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.